السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل نفتي معنا يا تام فقول يا جرتين شفت كيسان بكم جرتني في لهم جرتن كم تنجني ربي بالله بدون سني سبراجرات. أما ميدك أشوي سي وانتا يتوكون كبر ديسني له. كيساتو جولي برتوتا يين يكان غير بيجا غلا جرتني. Especially سعودي عربية را. كيساتو سعودي عربية را. جولين أكتسا بري هركرة كبدن. جولين أكتسا بري هركرة كبدن. kan galaa jirtan riyaala sharafachuu yoo barbaadan suwaan keessanii isinii sharafna jechuu barbaadeetii miti jechuudha asumaanuu garuu hojii biizinasii xiqqoo takka tan bu'aa ittiin argachuu dandeessan takka isiniif dhaamuu barbaadeeti. Innumti sunu maal inni I think biizinasii gabaabduu takka kan amma Itoophiyaa keessatti akkaan qaalii ta'aa jiru wayii waan achitti immoo xiqqashoo fakkeenyaaf ijoollee Kuwait jiranis ni beekaa, ijoollee Dubaay jiranis ni beekaa, akkasumas ijoollee Kwaatar jiranis ni beekaa. Biyyoota kanneen xiqqashoo isii gatiin isaa qaaliidha. Especially Kwaatar irratti guddiidha yookaan qaaliidha. Suudi Arabiyaa irratti garuu ni qannasa. Dubaay irratti garuu kan jiru ijoolleen Dubaay jirtan hedduun keessan akka hin shawwadamne isin dhaamuu barbaada gamanumaan. Maal inni yoo jettanii na gaafattan warqii. Warqii ka gurraa haa ta'uu, ka mormaa, ka harkaa, ka qubaa, ka maali kanneen. Dubaay irratti bixxaan feekii guddatu bira feekii amma nan jedhamne sibiila tokko jira sibiila sammaqaasaa dhageen ture garuu ismeebi tarii viidiyoo itti aanutti isiniif hin fida ijoollee Dubaay jirtaniif addumatti viidiyoo jedhee yaadeen ture naaf hin mijanne malee warqii dheettanii mana warqii deemtanii bittanii dhuftanii haalli isaa guutuu warqii dhuma fakkaata garuu warqii miti shawaashaadha jechuun irra dibaadha walumaa galatti so waan akkasiin akka hin shawwadamne isin jechuu barbaada. Kanaaf ijoolleen Dubaay irratti of eeggannoo cimaa yoo hin godhin warqii haala salphaan bitachuu hin dandeessan garuu ni bittanii xiqqashu gatiin isaa qaalii natti fakkaata. Ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtan garuu warqiin isin awwaaxaa bittanii harkumatti dirattanii yookaan mormatti dirattanii tumaan yookaan boorsama keessan keessa kaa'attanii galuuni harkarraati riyaala 5,000 riyaala 6,000 qabaachuu dandeessa. Riyaala hanga 10,000 harkarraa qabaachuu dandeessa. Riyaala 10,000 san Itoophiyaatti yookaan achumatti ni sharafadha yoo ta'e maybe sa'a kanatti 35,000 yookaan 36,000 ta'a. Manni 360 yookaan 350 ta'a. Garuu ati riyaala hamma saniitiin osoo warqii bittee fiddee I think Itoophiyaa kana keessatti hanga qarshii 400,000 gurgurachuu hin dandeessa waan jedhu kana qalbiin kiyya na yaaddi. Sababni isaatis warqiin biyya keessattii fi warqiin biyya alaa Itoophiyaa keessatti gatiin isaa garagara. Warqiin biyya alaa Itoophiyaa keessatti gatiin isaa qaaliidha. Fakkeenyaaf abbaan karaatii 24 har'an tana jechuudha. Har'an tana abbaan karaatii 24 qarshii meeqaan gurguramaa jira. Giraamiin tokko birrii 11,000 fi 140 gurguramaa jira. 11,000 fi 140 gurguramaa jira. Kanaaf namoonni ijoolleen achirraa galtan warqiiwwan akkanaa kan otoo fidattanii dhuftanii sanuu kun amma ka biyya keessatti galee so warqii wallaahi biizinasii salphaa isinitti hin fakkaatin ammaas ijoolleen galuudhaaf gatii isaa takka takkaan isinii kaa'an ka guyyaa har'aatiin jiru ka biyya keessaaf ka biyya alaa maal tartiiba isaatiin kan isiniif hin ka'a takka takkaan isiniif hin ka'a isin fayyada garuu akka gaariitti isin fayyada warqii yoo riyaala 5,000 harkarraa qabaatte warqii bittee birrii saniin sharafuu baattee jechuudha kiyya. Amma fakkeenyaaf riyaala 5,000 harkarraa yoo qabaatte birrii meeqa birrii 36 osoo taate I think uumaa waan fagoo jedhamu qabu riyaala 5,000 baay'isuu birrii 36tiin birrii 1,180. Birriin silaa xiqqashoo qaaliidha jedhamu amma kan Dubaayiiti Suudi Arabiyaa caalallee isatti aansee ka Kwaatar kan Suudii kan inni gadi beekamaadha waliin galchuu garuu yoo birrii hamma kana harkarraa qabaatte ati galuuf kaayyoon kan kee ji'a 2 ji'a 3 kan si'afu yoo ta'e birrii kanan yoo rabbi si laaffise tokko abbaa karaatii 24tiin itti aansee abbaa karaatii 21tiin akkasitti laaliti warqiiwwan wayii ka godhattu otoo hin taane ka Itoophiyaatti yoo galtee gurgurachuu dandeettu. Itoophiyaa keessatti gatii warqii guyyaarraa guyyaatti akka hamaa dabalaa deemaa jira. Akka hamaa dabalaa deemaa jira. Kanaan wal qabatee immoo warqii san achiif deeruuf asitti haaluma salphaan gurguratta. Haala salphaan. Tokko si harka jira. Lama waan ulfaatu miti. Karaa xixiqqeetti gatii sana geessu keessatti sii kennama waan ulfaataa ta'e hin qabu. Boorsaa kan keessanii kaa'atta. Gaafa dhuftetti
anja kan qama fakkeenyaaf birrii kana osoo abbaa warraa keetti ergee inni hin balleessaa inni waan qama'uuf waan sigaaraa arsuuf waan dhuguuf ta'uufiitii inni zollaa jira obboleessa keetti ergee inni harkaa balleessaa obboleettii keetti ergee sin akkasii abbiyyoo harkaa balleessa maalum godhe cinqamtee bira ta'aa jirtaa mi hayya bira ta'aa jirtaa gin ji'a lama sadii na harkaa ta'e dhuftullee itti dabaladheetta garuu ji'a lama sadiin kana keessatti yoo attu guddate shilingii yookaan birrii takka dabala riyaala takka irratti jechuudha riyaala takka birrii takka dabalee ati riyaala 5,000 irratti wal isii dabaluu danda'u birrii 5,000 walumaa galattu kana waan ta'eef jecha wanni an siidhaamu akka obboleessa akhiraa tokkotti namni xiqqashu birrii harkarraa qabaattee akki gootuu fi nama ergituu fi waan ergituu san si dhibee wajji rakkataa jirtu sharafni dabalaa eegaa jirta fa'a sharafni dabaluu waanuma tokko ta'ee warqii san bittee kaa'uun garuu irra caala si hawwaata warqii san bittee ofuma bira keettee karoorri ji'a lama booda gala jettu sunu utuu si jala hafe itti fufi dalagadhu wallaahi warqii har'a birrii 180 bittisan ji'a lama booda otoo riyaalan ta'e yookiin birrii 5,000 yookiin birrii 10,000 sii dabalti miti garuu warqii kanarratti immoo minimum 40,000 sii dabala shakkiif mamii tokko malee sii himu tokkoffaa Itoophiyaa keessatti warqiin biyya alaa akkaan qaaliidha saa kanatti giraamiin tokko hanga qarshii 17,018 deemaa jira ila hanga 20,000 yoo illee ka deemaa jirutu jira kana waan ta'eef jecha akka obboleessa tokkotti wanni isin dhaamu biizinasii salphaadha biizinasii xiqqoodha birrii kan kee Itoophiyaatti as ergi ebaluun sii bitee yookaan abbaa warraa kee sii bitee sii kaayee gaafa ji'a lama booda sii haa gurguru siin jechaan jiru harka kan kee jira of biratti qabattaa birriin keetis harka jira warqiin keetis harka jira achi kennitee warqii fudhatteerta of bira kaattaa ma'assalaamata hojii kan kee qofa oofatta taariik moodingata gaafa ijaazaa buutu qabattee deemtee Maammaduun akka kiyyaa tokko si harkaa fuudhee akka gudii siin goone tun immoo icciitiidha akkasi inshaallah rabbi khayrii haa godhu tun biizinasii salphaadha biizinasii salphaa namoota otoo birrii harkarraa qabdan birrii kanaan maal dalagu laata akka abbaa kiyyaa godhu warratti yoo ergina harkaa balleessanii biyyee yoo ergina harkaa balleessanii jettanii cinqamtaniif haala salphaadhaan waan yeroo gabaabduu keessatti isin jijjiiruu dandeettudha. Kanaaf faayidaa guddaa isinii qabu jedheeti yaada akka citiitti isinii dhufe fakkeenyaaf wallaahi namni waan kana gammaatti isinii kaasa jira garuu ni beekan namoota tokko tokko dhuunfaadhumaan achi bitanii dhufanii fa'a birrii harkarraa qaban kan guutumaan kan mormaallee dachaa gootee kan harkaallee dachaa gootee kan qubaallee dachaa gootee gaafas galtu ta barbaadde qofa keessaan bifattee kan gadi hin baatee kan gurgurataa jiran beekamaadha kun haa ta'u tuni garuu osuma kaayuuf karoora warqii ofii keetii bitatuu qabduyyuu birriin otoo si harka jiru anamma riyaala 6,000 harkarraa qaba nama jedhu jira ammatti riyaala 7,000 harkarraa hin qaba garuu erguufillee rakkadhe erguu dhabuufillee rakkadhe maalillee ta'ee rakkadhe yoo na'u fakkeenyaaf riyaala 7,000 harkarraa hin qabda lafa wayii argadha laataa lafa sanillee namni naabitu hin jiru mee lafa nuu gaafadhu namni jettan haga lafti si argamtu warqii san bitii kaayi lafa har'a bittee ji'a 5 ji'a 6 booda tirfii ati irraa argattu ka asii namni si gurgursu yookiin haqasitti nimni yookiin birrii sunuu gurgamtee geeffamtee lekkasii harkaa gurtaatuu fi warqii nati bittee harkarraa qabdu sun ji'a 5 ji'a 6 booda jijjiirama guddaa fiduu danda'a. Naa qabadhu tana akkasitti isinitti hin dheeressu tun nasiyaa gabaabduu biizinasii harka keetiin biyyuma jirtu sanitti bittee of bira kaattee gaafa galtutti yoo gurguratte ittiin jijjiirama guddaa fiduu dandeessu. Akkuma guyyaarraa guyyaatti karaan isin yookaan jijjiiramni birriidha kun ol bu'aa gad bu'aa deemu akkuma immoo birriiwwan kuwwan ol bu'aa gad bu'aa deeman doolaarri garuu guyyaarraa guyyaatti ol ka'aa deema beekamaadha miree kun wanni koo Ameerikaan addunyaa guutuu ittiin kontirool gooteef sistema ittiin birriiwwan addunyaa kana jiran guutuu of jalatti rartee doolaarri isii samii gubbaatti ittiin ta'u qofa waan fayyadamtuuf kana jechuun doolaarri Ameerikaa tokko dabalaa deeme jechuun birriin kuwwan illee gatii waa bituu isaa humni dadhabaa deema kana jechuun rimootii kana har'a birri 100 Itoophiyaatti yoo bite yookaan 124 yoo bite isaaf doolaara tokkootiin jechuudha fakkeenyaaf har'a isaaf doolaara tokkootiin yoo bite borummoo doolaarri tokko birri 128 galee jechuun ani doolaara tokko birri 124 kalee isa bitadhisaniin har'a rimootii kana bituu hin danda'u jechuudha. Kanaaf jecha maal ta'a gatiin rimootii kana sadarkaa Itoophiyaatti ol dabalee jira jechuudha. Kanaaf namni kaleessa rimootii kana bitatee harkarraa qabu har'a hin gurguradhu jijjiirama keessa jira jechuudha. Walumaa galatti haala salphaadhaan. Kanaaf viidiyoo tana shamarran biyya Arabaa keessa jirtan tolchaa dhaggeeffadhaa. Tolchaa dhaggeeffadhaa isin fayyaddi ammoo tana isin gadi fura inshaallah. San booda garuu yoo bittan ispeeshaalii ijoolleen Dubaay jirtan garuu of eeggannoo godhaan keessan jiru. Of eeggannoo cimaa godhaa. Wallaahi warqiidha jedhanii Dubaay keessatti
manni Baangaalii fi Hindii fi maaliin kunniin manneen warqiiwwan garaagaraatitti ijoollee hedduu nyaatamaa jira. Warqii fakkeessanii ofii sibiilaa guutumaan guututti yoo murtus yoo ruidus hundi isaa keessaa kalariin isaa guutuu warqiidha. Ulaagaan isaa guutuu warqii fakkaata garuu warqii miti. Feek ta'ee nama hedduutti taphataa jiran. Nama hedduu tapha keessaa ba'aa jira. Namni keenya baay'inatti waan beeku natti hin fakkaatu. So kanaaf akkas ijoolleen Kwaatar jirtan xiqqashoo odeeffannoo ni qaba. Karaa immoo jabeenis odeeffannoo argachuu dandeessanii Kwaatar irratti xiqqoo isii gatii warqii ol kaa'aadha. I think Kuwait irraa garuu odeeffannoo hin qabu. Haa ta'u garuu biyyoota kaawwan irraa Suudi Arabiyaatti irra caala xiqqashoo ni qannasa. Kanaaf shamarran Suudi Arabiyaa jirtan keessattuu kan galuuf dhiyeenya kana ji'a 2 3 4 isin hafuu yoo jiraate bitattanii harkarra kaa'attanii ofirraa harka qabattanii tuman birrii amma booda hojjettanii immoo waan garaagaraatiif itti fayyadamtanii otoo galtanii waan baay'ee bareedduudha jedheetii yaada. Kun chaanaalii yuutuubii eenyuti? Nasruu Abbaa Hojiiti. Isiniin jaalladha. Fayyaa naa ta'a.